Laalimee bareedina diinii faayamtee bar Ansaaruddiini laalime bareedina diinii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Anfaal Jamaal, jirra jirtu, nagaa keessanii, fayyaadhaa, baga nagaa taatanii maatiiwwan koo qaqqaaliiwwanii. Wallaahi hedduu tana miidiyaa irratti wanni deemu waan baay'ee nama ajaa'ibsiisuti. Maaliif jennaanini mucicha dachaa jedhan kana sabirinii jaaladhee jedhee dhufee himatee haa jaalatu, jaalalli duruu jirti. Ergasii sirba baase jedhee sirbicha irratti si gargaara jedhanii xiqqoo wacanii, ergasii booda immoo sirbichi kan namaati jedhanii ammallee wacanii, ergasii booda murtoo guutoon jedhanii ajjeesisiisuu fi waamee billaa qabatanii marsanii maal ta'ee maal ta'ee jedhanii. Subhaanallah, namni keenya jechaadha, namni famous ta'uu fi wanti inni hin taane yookaan wanti inni hin goone hin jiru jechaadha. Obboleewwan kiyya, namni tokko famous ta'ee ta'uu baatee, famousiin tuni addunyamaatti jecha ta'akiraati miti. Famousiin itti famousan kuni addunyama gubbaarratti famousaniin akiraa nama waliin hin galtu. Garuu maaliif namni keenya kuni akiraa ofii balleessa waan hin taaneen, waan hin fakkaanneen? Amma namni hedduun famous kana ta'uuf jecha bakka waan hin jirre kana, kijiba hin jirre kana walitti makee asii achi fidee, achi as fidee xaxee jechaadha. Kijiba kuni maaliif barbaachisee? Keessattuu wallaahi yeroo ammaa kana bakka wanti namni dalagu kuni waan nama jibbisiisuudha. Obboleewwan kiyya, rabbii keessan sodaadha. Rabbiin immoo TikTokii isa wallaahi dhabamsee haa godhu. Wanti TikTokii san irratti deemu, astaghfirullahi alazim, namni nagaa qabulleen keessa jiran hin beeku. Ani kaa keessa jiraaf hin jiru, garuu dhuguma gabayaan sun gabayaa sheexaanati. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, haa galatooma abbaa warraa kiyyaa ka TikTokii naan hayyamini. Gaafa inni na dhoorgu, yeroo baay'ee ijoolleen achirraa yoo viidiyoo fiddu, yeroo inni na dhoorgu, maaliif na dhoorgaa, anilleen viidiyoo achirraa waraabee gadhiisaa, maaliidhaaf na dhoorga jedhee itti aara tureeyyu beeytanii. Garuu amma wallaahi yeroo hunda haa galatoomu jedha. Subhaanallah, maaliif jennaan anilleen oduu achitti galee akkuma isaanii kana godha jecha, namummaa keessaa ba'ee duriyyee akka isaanii ta'a jechaadha. Kun surree uffatee sirbaa, kun qullaa sirbaa, yaani bakka gabayaa maraattu jedha. Yaani mana ila mana yaalaa kawanni san Amaanu'eel immoo Maali'u'eelii jedhan san kan maraattuun qofti itti walitti qabamtu sanuma jedhaan. Fakkeenyaaf namni tokko, ilmi namaa tokko jechaadha. Ilmi namaa tokko homa fedhe haa ta'u, waanuma fedhe haa ta'u, waan dubbatu irratti ishi yoo rabbiin sodaatu baate, haadhaaf abbaan keenya nu dhagayanii, haadhaaf abbaan keenya waan nu jenne kana, machem namni hagas baay'atu sumarruu haadhaaf abbaa hin qabu hin jedhu. Ani haadhaaf abbaa keenya bira hin ga'aa wanni kunii, haati fi abbaan keenya yoo dhagaan maal nuun jedhanii maaf hin jenne? Garuu an kana dhiba wallaahi, maaf akkas hin jenne? Yaani maaliif haadhaaf abbaa ofiitiif iddoo dhaban? Amma fakkeenyaaf namni tokko bari yoo nama arrabsu maal namaan jedha? Intala guddisa badde, ilma guddisa badde namaan jedha. Sababa haadhaaf abbaan keessan seerumaan isin guddisanii, isin duriyyee taatanii biyyaa baatanii biyya ambaatti homuu nun argu jettanii, nu arganis homaan fidan jettanii duriyyee taatan. Isin duriyyee taataniif jecha mootu maqaan haadha fi abbaan keessanii tuqamuun maaliif barbaachise? Dubartiin TikTokii gubbarra jirtu suni, wallaahi laazim, ani TikTokii san jibba, galata rabbii kiyya, alhamdulillah. Dubartiin achirra jirtu suni mee ilaalaa, guyyaa hunda ebaluun kana godhee, ebaluun kana tahee, ebaluun kana akkas ta'ee, maaliin cabee, asiin kufee, asiin baqee, baqa wareen TikTokii sanirraan dhufne hin jiru. Araa yaa rabbii kiyya, wannattii san dhabama godhi. Wallaahi laazim, wanti sun immoo dhabamuu qabdi. Wanti TikTokii jedhamtu suni addunyaa kanarraa dhabamuu qabdi. Maaliif jennaan nama hedduu bultii nama hedduu diidee, nama hedduu itti duriyyee gootee, namni duraan biyyatti nagaa qabullee erga TikTokii seenerra kalas duriyyee ta'eera namni. Hedduu namni an beekuyyuu, ijoolleen hedduu, ijoolleen teennayyuu achitti galte. Baqa sa'aatii 24 yaani wallaahi kabdaan, subhaanallah. Keessattuu dubartiin kan boru haadha ta'uuf deemtu bakka akkasii san dhaabbatuun xiqqoo nama dabbaraa, namatti sulfaata. Rabbiin isaan haa qajeelchu. Kan waan biraa waan jennuun hin qabnu. Nus haa qajeelchu, isaanis haa qajeelchu. Akkas isiniin jedha, obboleewwan kiyyaa. Namni tokko addunyaa kana haga irra jiraatuyyuu hin beeku. Kun du'aan walitti dhaadata, kun immoo suuraa qullaa ooraa qaama ofii, gaafuma qaama ofii ooraa kana waraabee namatti ergu sanii inni maal yaadete? Fakkeenyaaf, namni garii warra jala janetti erga, osomaayyuu jaarsaaf jaartitti walitti erganiyyuu haa ta'u. Kana wallaahi kun dogoggora guddaadha. Maaliif jennaanini, subhaanallah, yeroo ati wanta akkasii dalaydu osoo sakaratul moot sitti dhufee lubbuun kee yeroo sanitti baate, mee maaluma jettaan Rabbii keetiin? Maaluma jedhuuni hedda rabbii keetiin? "Yaa Rabbi, lakki, amma lubbuu kiyyan fudhatini, na obsi" jedhuuni heddamoo silaa akkuma haala keessa jirtu sanitti gara fuulduree Rabbitti dhiyaachuu hedda? Wallaahi kabdaal, ni ulfaata. Obboleewwan kiyya, attaqallah, Rabbii keessan sodaadha. Wallaahi jiruun duniyaa tunuu haga sundaa miti. Haa taatullee garuu yooma taatellee Rabbii keessan sodaadha isiniin jedha. Naga wallaalumsa kiyyaatti beekellee miti, garuu akkuma nama wallaaltuu tokkootti Rabbii keessan sodaadha. Haalli itti jirtan kun sirrii miti. Addunyaa dawwaara jettee Arabni. Duniyaan tuni har'a olii, boru gadii. Kanaafuu gaafa isiin boru bakka sanii dhabdanii wanti jechuu mannaa, harka dha'uu mannaa, har'uma kana jechaadha. Har'uma kana osoo hamma tokko uf eeydanii yookaan uf sirreessitanii bareeda na fakkaata. Akkanatti ilmi namaa wallaahi bakka saalii dhabee, saalfachuu dhiisee, gutumaan guututti wanti inni dalagu, wanti inni haasa'u, wanti inni godhu waanuma fokkataa. Wallaahi yaa Rabbii kiyya nu sattari. Akkas isiniin jedha. Yeroo ammaa kana wallaahi kanatu beeka fi kanatu wallaalee yoddaan wallaalchise. Maaliif jennaan, nama iddoo guddaatti eeyduu, nama bakka namni kun beekaadha, nama barsiisuu danda'u, nama guddaadha jettee ati eeydu iddoo kashlabbee, iddoo xixiqqoo, iddoon taanetti argita. Nama mootu namni kun duriyyeedha, abboo nama kanaati yoo jettuun iddoo gaariitti argita. Argitanii, wallaahi kabdaal maadri, garuu ni ulfaata. Nama "Ayi, kun kashlabbeedha, dhiisibboo" jettuun maashaallah iddoo babbareedatti argita. Nama mootu silaa duriyyee ta'ee "Ara, kuni duriyyeedha, auzubillah" jettuun iddoo gaariitti argita. Wallaahi maadri, shakiliin qiyaamatas kalaayina fakkaata. Maa arf, nama dhiba dubbiini. Inshaallah Rabbi khayrii haa godhu. Aksan obboleewwan kiyyaa, wallaahi warri TikTokii kunillee maraate. Kun kaan asii gaggalabaxaa, kun kaan asii ol galabbaxaa, kun kaan irratti duulaa, kun kaan irratti duulaa. ያኒ በጣም ይከብዳል። ምን ብዬ ልንገራችሁ? Maal jedhee isinitti haa himu? Ni ulfaata. Inshallah Rabbiin khayrii haa godhu. Mee har'a daqiiqama hakti sanatti waan ajaa'ibaa tokko isinitti hima. Keessummaa qabna. Keessummaanis eenyu yoo jettanii, mushurrittii mushurraa, mucattii mushurraadha fi wanti ilma namittiitii fi mushurrittii kan dhiyoo tana fuudhan jechaadha. Nu bira dhufanii jiranii turanii, dhufanii dafanii dhufne. Ji'a 4 booda dhufanii. Wallaa ji'a 4n booda dhufan osoo argitanii, maashaallah tabaarakallah, keessummaa guddatu biyya biraatirraa dhufe jedhaan. Akka isaan keessummeeffamanitti, akka isaan keessummeeffanitti odoo argitanii, wallaahi diggisanii akka gaarii kana itti qalanii, maashaallah tabaarakallah, nama hinaafsisanii. Obboleewwan kiyya, meeshaa naqachaa jira. Yookaan anillee yoo Rabbi jedhee gara biyyaa galuuf kalaa'ee jira. Saniif meeshaa rattabataa jira. Asumaan meeshaa rattabataa mee qoy sagalee isinii qaba jedhee viidiyoo irratti sagalee isinii qabaa jira. Wallaahi nama hinaafsisa. Wayyoo wayyoo, ila akka isaan itti keessummeessanitti immoo itti qalanii bar diggisanii. Diggisii hoodee seetanii, wallaa diggisii akkamii kana diggisanii, subhaanallah, isaan eeganii ji'a 4 mucaan dhufe. Mucaan ji'a ji'arraan haadharraan obsu baay'ee haadha jaalata, warra jaalata hin dhufa. Mucaan dhiyoomtaan dhufee deeme, ji'a iyyuu hin geenne. Mucayyoon garuu ji'a 4tti dhufte, ta mushurraa jecha ji'a 4tti. Ji'a 4 kana hin dhufne. Yaa Rabbi, akkasiin keessummeessise, keessa simatamtetti, akkasiin simatamtetti, wallaahi nama hinaafsisa. Wayyoo, anallee osoo akkas, wayyoo, anallee osoo akkasitti na simatanii nama goosise. Wallaahi maashaallah, tabaarakallah, baay'ee namatti tola, das nama jedhaa isiniin jedhaa. Mee warri Jidda jirtan, warri Jiddaa naannoo Bawaadii jirtanii, yoo akka sagaleen kiyya kun isin bira ga'ee, bilis na dubbisaa, na dubbisaa. FB kiyyaan na dubbisaa. FB kiyya "Hijaabni koo qaama kooti" jedha. Innaa daruun isin barbaade, ijoolleen naannoo Bawaadii jirtanii, ijoolleen Jidda jirtanii, na dubbisaa. An naannoo san guyyaa takkas dhaqeen beeku waan ta'eef, wanti naannoo sanii bitachuu hedu waan jiruuf, yaani akka na gargaartan isin barbaada waan ta'eef, namni sagalee kiyya dhageettan, ijoolleen Bawaadii jirtanii na dubbisaa. Jiddaa jecha, ijoolleen Jidda jirtanii, Bawaadii, naannoo Bawaadii namni jirtanii na dubbisaa isiniin jedha sumaanii. Maaliif jennaaniin, achi suuqii san takkaa dhaqeen beeku waan ta'eef. Sorry, isinirratti hamuummadhe. Waan takkaa dhaqeen beeknefi immoo waan daruurii suuqii sanii bitu waan qabuuf irra kadhe. Dhugaa, wallaahi, wanti an suuqii sanii bitu waan daruuriidha. Immoo an suuqii sanii takkaan deemne, takkaan dhayne. Kanaafuu namni naannoo san jirtanii bilis na dubbisaa. FB kiyya maqaan "Hijaabni koo qaama kooti" jedha. Search godhaati na dubbisaa isiniin jedha. Obboleewwan kiyyaa, yoo dandeettan qabatanii naan deemtanii, yoo dadhabdan immoo waan an barbaadu san isinitti himaa keessanii, bakka kana dhaqii bitadhu naan jettanii. Kanaafuu warri sirriitti Bawaadii keessa beektan natti hima. Ani hin beeku waan ta'eef immoo ni ulfaata kaa. Kophaa kiyyallee miti, daa'ima qabadhee asii Bawaadii deemee yoo waan hin barbaadu san hin argatini xiqqoo waan ulfaatuufi, isinii warri naannoo san jirtanii, warri Bawaadii jirtanii, please, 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 አናግሩኝ እባካችሁ፣ keessan na dubbisaa isiniin jedha. Maaliif jennaanini, hin beeku safara sanii. Dhuguma, wallaahi, Bawaadii san hin beeku. Bakka hin beekne immoo ni ulfaata daa'ima qabattee isiniin deemuuni. Kanaafuu waan daruurii naannoo sanii barbaaduun qabaa, garuu akkatti deemuun dhabee niin sodaadhee, warri isinitti mijaate na dubbisaa isiniin jedha. Inshaallah, yoo isin na dubbistan immoo ani.